Nama jidduu keessa. Waan ta'e jaamani. Maa kophaa na gaafatina. Na goote uummata irratti si gaafadha. Maaliif si godhan? Waan ta'e kana tufaate. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, Masuudeen dheengadda akkas na godhe agartan magaalaa keessatti. Wallaahi arra san daran godhe irraa kafalachuu deema. Dirreedhaa isaa yaameetiin no as jirra. Amma dhufu jira. Akkaanan godhu qofa itti ilaalaadha. Faamilochi isin immoo Arabaat akka gootan ni beektaa. Ni beekna, ni beekna. Poster laal isin hundi dhageessanii. Yaa poster itti Kaameeraa laal kunoo asiin kaa'ee deema. Kunoo daawwattoota keenya laal, kaameeraa illee kunoo asiin kaa'ee deema. Bakka hin mul'anne laal, bakka kana laal. Kunoo laal, TV fi WiFi jidduu asiin kaa'a. Arabaat bakka kana ni mul'ata. Ayyee. Kun laal, kaameeraan ni mul'ata. Arafaa ni mul'ata. Bakka kanatti mul'atu kaameeraan. Asitti. Guutuu keessa kam? Viidiyoon bareedduumi. Viidiyoo fuula keenya ilaali gaa. Mee. Dafii godhi gaa, dafii tolchi dhufa ga'ee jira bara. Dhufu ittiin dawwala. Boo ol deem kaa Masuuduun manaa bootiyyaa ol godhe faachiin. Baay'ee dhaabbattee bira. Daddafee. Ahu kaameeraa nama keessa mul'atu sanuu kaameeraa. Hin mul'atu, warboon hin shawwate. Dhukkee irraa kan isaa bara. Eegatti akka kana godhe yoo egarte akka nama poolisa na galchise ummaan tiyya viidiyoo laaltee barboo. Viidiyoon isaa garsani gaa. Egaa ummaan tiyya. Istuudiyoo akkamitti akkasii godha? Awoo meetii ta'oo isa ta'isaa moo? Kubbaayaan itti kaa'atu. Lakkii miti. Dhuma lallabu kan guutu. Kubbaayyaa takka itti kan keessatti. Kubbaayyaa itti Takka takka itti kan egaa. Namni yoo egaa. Inni waa'ee kubbaayyaa beekee kana. Ha? Waa'ee kubbaayyaa beeku. Ni Dhufe. Masud. Inni kophee sana biraa baasa. Yoo feetu baasi, kophee dhaadhii danda'a fedhe. Ay, nalla eeguu ifattaniiti. Muuziqaas nashiidaas warri babbaratte silaa rakkitisanii uumaa biraa. Nagaami. Fayyaadha. Nagaami. Fayyaadha. Nagaami. Dhalle. Nyaalle. Boona raajii deeme. Na dubbisi haa. Si dubbisee deemu kaawwata irra meeqaan si dubbisa? Maal isin fedha koo wajjin wal jirtanii dura? Jechuun barreennumaan dubbisa. Na dubbisi. Aboo mucaa kana nama nagaa see deeme. Lakkii hamma inni Hawaasni wajjin nama dubbisee Mucaa keessanuu. Mucaa kiyya qoyme sitti Isa naaf beekaa waan inni godhu. Nama kana ibsa ni beekamas. Jalqabumaa gisee dhuftu. Maali piraanki jirta moo maali kaameeraa? Amma an piraanki nama ta'u. Yoo bare piraankiidhaan ijaareni. Jaaffee haa piraanki goonu. Mana isaa waan akkanaa. Amma dhiisaa gamoo. Waan akkasii godhuu qabda. Isaan waan akka malee. Maali godhe isa? Nama guddaa miti. Waan isa godhan beeku. Obboleessaan keetii mucaa kurmaa kana godhan. Amma waa'ee isaa dhiisamee annatti kaasuu hin feene ammaan tana. Qoy abdi. Maali kaameeraa laattanii ati Tasgabbaa'e. Kaameeraa minaamin nuti qamaatirra kaameeraa fayyadna. Piraankii nuti jimaa qamaanee takka. Piraanki nama goona. Namni saayiba beekaa ni godha. Akkasii miti gaafa fassaa. Awoo raasuu wajjin nama akkanaa eessee nuti. Maa jalaa fuudhan? Maa jalaa fuudhan? Amma dhiis, dhiifama. Dhiisama. Maa jalaa fuudhan? Amma biraa jalaa jirti kaameeraa kaataniitti saasaa. Aboo mucaa kana viidiyoo gubbaa ilaaltu nama nagaa fakkaataami. Akkanumatti illee nama nagaati, bareedaa laaminu. Bareedina isaa kana dhiisa kana. Akka malee baalageera. Waan namni nama hin goone godhe mucaa. Waan namni nama hin goone godhe. Ati maa jalaa fuuta? Maali jalaa fuudhe? Waan jalaa fuute ni beektaa ni beektaa. Sababni balataa keessa ni nama bisa. Haa studio. Haa ni agartaa bira godhu gaafa. Yookaan muuziqaa yookaan nashiidaa. Jechuun ni beekta. Ambar sirba baafne. Namni kun gisee wanni dhufu. Mucaan kun Wala manaa namni. dhage akka itti naames ni beektan. Ani isa bira ture. Waatii amma hojii baranne. Anaas yaa muuziqaa. Haa yaa maa haasoo akkana. Mee nama dubbatu amma namatti Mee maa haasoo ta'e haasoo dhaggeeffadhu. Humna irratti ilaalatee dhaggeeffadhu. Bira ammoo eegasi. Mucaa kana gocha inni nurratti dalagee yoon isin hime. Garuu amma namni tokko nu bira hin jiru. Gocha isaa yoon isin hime garuu Dhiisi bakka dhiisa. Waa waliin himu. Inni inni si godhe bakka. Garuu waan akkasii godhuun kan qima sun siraan waan akkasii inni godhu si galee. Waan akkasii maarree balaaxaa kana irraa dhiisaati yoo inni ta'ee jiraate akkanaa jaati nutti. Wani ta'e hin beektan waan ta'e. Haasoo ijoolleen haasina. Gisee kaasuu jiru hin jedhamu. Dura jechuun faate amma ilaa ijoollee dubbii wanni isaan haasoo ta'e. Asaa ijoollee manaa. Hawaasa kana godhe sirraa eeguu hin beeku. Dhugaa dubbachuudhaaf. Maali wanni sun maali akkas goota itti yaadeen beeku. Anti ammaa dhufe ni beekan bakka inni. Awwa lagaa lagaa itti gattara. Akkasii bira siibiin amma waan irra wal dhabne. Mucaa kana amma Adaamaa tanan nu waaman bira. Mucaan maal balleessee isaa haa ta'u maaliif cinqitan? Aboo akkasii miti mucaan kun waan hin taane irratti hojjetee bara. Maali? Ummaa bira bara tannee balaataa isaa. Namni kun kun akkamitti yoo Waan takka illee yaatu waan akkanaa keessaniitu mandaarektii. Ay badillee Maallaqa ilaal maallaqa hanga san dhiisi. Maallaqa guddaa yoo ta'e namoonni ijoo na beeku. Waan kana hojii daleessanii misin. Waan akkanaa si jaatu badhaa. Yoo waan akkanaa hin beektu hin beektu hin beektu. Waan kana dura jedhanii Dhaabbadhu bee afaanii. Anaafuu akkanaan fedhu wallaahi mucaa ta'u. Jechuun namni guddaan gisee waan. Waan hojii daleessin naa kan dhiisin jee bare. Balaataa Kan ta'e kun digdamii waltaatee isa qarshii 5,000 wanni Hin gaanfattu. Akkasii miti maallaqa seenus walumaan tu'a qabna qabnus hojii fuudhu. Eejo waliin qooqan akkaawuntiin qaba. Lakki masuun asirratti irra warra magaalaa. Ana irraa balaliis bakka ammate immoo. Aboo akkasii miti jedha. Ani maallaqa osoo hin ta'in gocha isaatiin na aarsaanii beekta. Inni waa warra magaalaa ta'eef isa shawwatu barbaada. Baadiyyaa dhufe jenne shawwatu barbaada. Baadiyyaa dhufe jechuudha. Sirrii miree. Jechuun akkana sin beeku beekti. Isaan kun waneen laphee dhiibaa deema. Yaa walii isaanii amaluma isaati malee waan Waan akkana Jarri adii haatee gisee manzaraa haatee kana jedhu Waan beekaa magaalaatti jedhe inni garuu. Lakki yeroo hunda maallaqa maallaqa. Masuun likki dhaamni galee ta'u. Kiyyaara itti goote bara isaa wajji isaa yoo ture. Amma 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 balala maallaqaan qabu na beekta. Amma balala maallaqaa garuu gocha kanarra yaadda jee inuma si yaadne. Wallaahi. Maallaqa deebisanii Wallaahi garuu nama gaafatanii akkanaa ta'e. dhiisa amma. Gocha isaatiin nu aarsee aboo bar mucaa kana. 10,000 bara maallaqa gadi qaba. Adii kanaan wajjin Maallaqa guddaa osoo ta'e wayya. Boodallee yoo ta'e kanuma goota. Babaluu miti bara. Kanuma gootaa minullee jira. Maali? Egaa asaayima isaa akkana godhe. Dhufaa akkan godhe miidha. Ay bakka namni balleessaa miti isaa Awwaan akkamitti saayiba isaa akkan godhe nu Gocha inni narra raawwate saniin na. San qofaa miti yoo bara. Maali kan makkanti akka. Wanni amma godhame kun bara salphaa. Amma abdiisaa bakka mucaan ijoollee daatitii isaa gaataa hojjetanii gaafatee maallaqa naas ni kan naadisa. Maallaqa guddaa. nyaata bira. Gochi inni godhe. Gochi inni godhe nu aarsee. Maallaqni guddaa. 10,000 hin jenne. Sidoo waan fedha. 10,000 bar kawajiiti malee maallaqni qofa jira harma. Waan sana seeni. Mucaan akkanaa himatti. Ani kuman qabu beekee mucaan 100,000 naqe. Akkamiin dhaabbadhu mee afaan Namni isee waa balleesse beektaa. Dhaabbadhu qoreeneeti. Qotaati waan kana beeksisa. Maallaqa isinii kafallaa kana hojii ijaaniiti qarshii 10,000tti kanna. 10,000 isin agarreen guyyaa takka qofa jimaanaa fide. Walirraa jechee haayimachuutti jira. Sidoo qoy isiniin. Qoy isiniin xiqqoo guutaa. Piroomooshinii kana hojii dalagu jirtanii miti. Hojii dalagu jirre. Nama kana Waa'ee nama kana Waan isaa hojii daleessanii akkana bareedee sanatti Kamisa adii haatee gisee deemu. Sabaa kaa'e waan dhuga jiru. Akkana Hussein. Wallaahi ati nama akkana Osoo jechaa hin Laa laa Hussein falmi yeroo waa qabaate afaaniin asirra deema. Promotion si jira maallaqa promotion jira kan kan inni mucaa. Maallaqa guutuu maallaqa seenes qabees hunduu qaba. Maallaqa kamiin qofa akaawuntii hin qaban. Baasuma si nyaachisaa minni. Baasuma Paastaa boone na shawwata. Jimaa dalagaa si fuudhee miti. Baasa nyaachisa. Wanni paastaa na nyaachisaa aboo itti nyaate. Nama wajjin ture walgahii naan hin baay'aan. Bideen akkuma irratti wale. Akkuma hin Kooyyaa asiin jira maarree maarreedha naan jedhe. Akka nama haaruu jiru. Nama rifachiisa. Amma maallaqa Nama rifachiisa. Maallaqa naa qaba karaa deemaa dhufe si'echa. Dhiisi maallaqa naa sirraa. Aboo maallaqa guddaa kana qofa. Bakka deemni nyaata. Wayi maallaqa miti. Hawaasni kunis. Aboo dhiisi wallaan hin qabane. 10,000 hin jenne. Qaban qaban. Amma firaasanii miti dhis. Gocha gocha. Nama nu bari nama waan ta'e. Haasoo akkanaa kana haasoo akka ijoollee akkatti nama jidduu keessatti. Waan ta'e jaamani. Maa kophaa na gaafatinaa yoo Kophaa maaliifin si gaafadha waan ati na goote uummata irratti si gaafadha. Maali si godhan? Maal nan godhin gubbaa adaaman daa'ima. Maallaqa fuudhu wajjin fuudhu jira walii wajjin tafararranne waan akkasii. Ati kana argamee keessas geessiga. Adaamaa tokko. Maa faatee faatee teekneeta. Waan teekneeta faatee. Mucaan rabbii waan na godhu. Maallaqa naa sii kannaa. Ni ballo waan balleessan. Badiisaa beekaa ta'e. Ada biraa deemu kana dhisi. Haadha biraa. Maallaqa naa irraa kafalaa maallaqa. Haadha biraa deemu badiisaa. Ada biraa dhisi adi. Dhiisi gaatee. Haasoo isaan itti jiran kun Dhiisi ammaa. haasoo akka ijoollee tokko tokko as Badiisaa beekaa. Si na dhagaye. Asirratti na dhagaye. No haasoo ijoollee tokko Biraa gadhiise wallahi adeemu. Maal deemu? Wallahi adeemu gadhiisa. Fudhateeti deema. Deemtuun kun maallaqa lafa keessa deemta. Anaa soo sirrii qabu kana. Maallaqa kamii qoran deema. Maallaqa kamii Yoo fuute jetti bigaa. Aye. Karaa dhiisi naa irraa kafalaa. Wallahi billahi juma kana Dhiisi naa sii kafalaa. Dhimma kana hojii jajjabu. Ati dhiisi naa sii kannaa. Aboo dhiisi kootaa adeemu. Ati taana kannaa. Aboo adeemu kootaa. Hin deemin dhiisan akka balaatti dhiisitu maayyee tiyya ta'e. Aye duuba maal. Taa'ima maallaqaa ishee Wajjin dalagaa waa jedhama. Angana boo jalaa hunda. Maallaqa isaan Wallahi adi baalee jedhu. Aboo dhiisi adeemu. Dhiisi kan maayyee se ta'e. Ta'e. Aannan naga dhumaa ta'e naga. Waan galtii jaamee jira. Karaan dhibaa idaara deema fedhe waan irra goote osoo. Areen jedhamu. Waa malungoolee kan deemu. Yoo galtii taatee sirra gogaa jiru. Sira bara Naga kafalaa ta'e kana. Wanti akkanallee wajjin hin qabnu. Waan balleessan fudhannee guddaa waan balleessan. Guyyisanii guyyisanii as garaa Haasoo akkana kana akkanatti asirratti marra Yoo fuute fuudhee jee gaatilee maal? Maaliif fuudha Jechuun aan fudhanii miti arfe. Maaliif ana maaliif fuudha beeta fira. No no beeta maaliif agartee ni beeta. Miti eeggatta si mana cibsittiin argee isa baastaa nyaatu argee. Haasoo maal haasoo itti sa'aatii sun haadhisu. Maallaqa namaa qabate qotti. Hoga. Dhiisi biyya qotta. Maallaqa na kafaluutti kan daawwatu. Anas kafalaa. Anas kafalaa. Haadhisu man. Dhiisi hin deemini. Wanta kan gaafadhu. Wanta kan gaafadhu. Haya. Asii fi ni deengedde wajjuma manaa jedhu ne nagaan. Hima sule simba naar wajjuma manaa jedhu. Dhuftanii mire hangalma iddoo maal iddoo maal akkasii waliin ishee Wallahi baalee jedhu. Arabaan beektu arabaan. Sabaa akkanaa Akkasii miti argi. Duuba waree masuudee waan kana maal dhiisu. No maallaqa nama. Biyyi kana. Amma inni beeksisa jiru ammas nama. Baalagee hooggatan. Barfee guyyisan yeer promotion Garuu jedhamu jedhamu nama guddaa kan lafa ol qabaatee godina. Dama. Lakki aan deengedde hojii dhuftanii ittiin beekaa obboleessa kee maal maal dhiisu godhe. Duraanuu ijoolleen teenya gisee tokko maallaqa garte beekee rakkoo tana qabdi. Maallaqa nama jaalattu wallagan maaliif hin beeku. Sidoo isin haasoo jirta waan qonni naa galee jiru. Rakkoon qabu maal inni maas maal. Kuma kurnan qofa irra naa buudha. Sannaas irraa Kuma dhibba fudhatee naa buudha. Jechuun horii Kuma kurnan irra naa buudha. Kummee. Kuma kurnan. Suuraa kuma kudhanii sirraa kafaltannu. Maal? Hin kafallu ni dhisna. Maallaqa maalii kafaltan? Yoo fudhatte Ati nama ajaa'ibaati. Awaati namaas qayyesuun fedhin waan akkana kana itti harka Amma ololoo Ay, ololoo Arabaatiin dhiisu. Amma kun waaqni saayibii isaa akkana godha. Hanga deemuun akka deemni dhiisi kaasa. Wallahi. Jaalala kabaltaami. Anaan jidee bujoollee. Afaan tunni afaanii. Wallaahi maallaqa fiiguu miti bara akkanan godhee akkatti fudhee jiree uumame mucaan kun dhiisaaf na biraa deemu kuusan promotion san dalaguu feera. Isa duuba takka Haasoo ijoollee daa'ima onnee haasoo kun maal isa? Laal haasaa ijoollee daa'imman jettee as qayyisuu hin fedhin dhugaatirtu siimu jiru. Yoo qabata qabaniidha. Amma nu bira wanni jiru mobile banking yoo maskan. Ajaa'ibaa mobile baay'ee kan agarsiisne. Anis na beekta. Waan akkanaa takka irra waliin hin beekan. Akka obboleettiin isa laalu jira. Akkamitti akka wanti na dhibee barani sun. Suun nama ni gaafate. Dila kana malee akkaawuntii isarra maalee nu asii nu jee akkamitti Hattuu ijoon tachitti. Oo kuni maal hattuu ebiibuu hattuudha bira. Awoo wallaahi laazim wanti kun yoo qalbii jettanillee isinis hin dhaga'uusi. Hin jirtu qalbii Ah, masude qalbii jettee as Seeraan gaafanna boona fi ofe. Ammaan kana Seeraan gaafanna. Nurra malee. Waan akkana akka hin goone. Awwa silkii harkaa kuna silkii isaa wallaahi ana baalee jedha. Akkanaan godinaadha. Mucaa waan taane keessan Ani boca. Ni bu'a laal sanoo akka nama wanni ti. Aboo wallaahi. Biraa boonisi. Kummee ga'uma. 10,010 dhiisin. Booyina tiraasira. Yoo irraa kabaltan kunoo. Aboo aboo boonisi. Amma dhiifama qaba inni kabalame moo kun. Aboo maallaqa biraa fi gurguchi isaatiin Kuma aboo bar 10,000 qofaa miti. Kun ka hojiiti malee. Kaanis irraa naa fuudhaa malee dhiifama hin godhu. Iyyee jiraate. Iyyee jira. Waan jira waan ta'eef. Saayib biraan gita. Ah, mira. La kamera wala. Oh, kamera. Biraan gita dimootu si hojjetee jira. Inanuma confidence hin qabdu xiqqatti. Dhiifama gaa. Yoo beekte na dhoyta dhiifama. Wallahi prank prank. Eenyu akkasi poolisitti aantee ummaan tiyya viidiyoo san laaltee barboo boochera dabalte. Piraankii si godhe jee poolisa na fide ummaan tiyya booche viidiyoo dhiifama amma. Dhiifama dhiisa kaa dhiifama. Wallahi piraanki laa kaameeraa laa. La la la. Eega. Kaameeraa bakka kaayee gudduutu masuudee. Bakka amma harri gisee na fayyine kan. Maallaqa ati hattees laa. Wanti akkanaa na hojii. Oh, boyya galatame maallaqa narraa hin fuune hanjamaan itti godhe. Piraankiin kiyya naa milkaa'ee kun akkuma agartan Masuud Dheengatti akkasuma godhe kunoo akkatti ootee taa'u jira laal akka piraankiin dhumellee. Bakka akkasitti naa tasakkee. Ah, wallahi piraanki gaa dhiifama. Piraanki siin jeeme dhiifama. Dhiifama naa godhe. Piraanki yoo. Subscribe fasaa jiruun. Ah piraanki kaameeraan nu achi qabu. Piraankiidha wallahi Dheengatti akka kasandaranii na godhe. Qofaa kiyya gadi nagin gaa dhiifama siin jennee dhiifama. Dhiifama gaa. Abo dhiifama jeen gaa dhiifama godhe jeen. Firaankii akkana egaa firaankiin akkana. Dhiifama naa godhisi garuu. Dhiifama gaa dhiifama. Dhiifama gaa Masuud. No qalbii akka ijoollee ta'e maal namatti Dhiifama garuu. Dhiifama. Obboleessaa Deengatti akkam naan jedhu na godhe. Ati magaalaadhaan akkana Garuu akkanallee atiillee hin deebiin dhiifama bakka amma dhiifama. Yoo didees dantaa isaati. Asirra dhungadha asirra dhungadha. Dhiifama gaa. Anuma qofa akkanatti godhe addunyaa kana gubbaan naafis guddaa dhiifama. Wallaahi. Garaa hin kabajaa qabu. Akkanuma qabadhu. Piraanki ajaa'ibaati. Akkana eegalee. Osoo bara haati fira aboon jiraachuu baatte ati kaanyoo ite. Qarshii 10,000 jirtu. Qalbii akkanaati miti. Gabaabi. Wallaahi hundi keessa. Hundi keessa. Akkana nameef gaa. Khayrumaa fi dhiifama nu godhe amma qabee kottu. Jechuun qalbii akkanaa irratti taphatanii miti. Si jalaa hoo ni qabaata. Sahi prank keessi milkaa'e wallaahi. Piraankiin yalikkinna abbootillee galatame gaafama kunan sila irraa kafaltee jirta. Bar waan akkanaan seene. Osoo piraanki goote wallaahi akka taphachuu gara. Prank ajaa'iba goone wallaahi wabillahi. Wallaahi. Akka dhugatti aaree boo'imi. Wallaahi ani hin boo'u kun. Waan ajaa'ibaa. Prank kanamu. Oo yoo fayyaa qabdu kun. Ati faanni dhukkaata Ati sahi. faammoo kana isaan sitti hawwataa. Hara manaa gala kun. Fiigee taarannee mataa mi. Rabbi nu sin dhaawwan. Akka na laa prank ajaa'ibaa goone jira. Prank keenya nu milkaa'ee jira. Massee dhiifama siin jennee diddee akkami duba. Ati isa kana caalaa guddaa nama goota. Ati kan hin gaddisa goote poolisii itti fiddee qabsiste mucaa kana. Isaan sirraa kafalate. Qaama ammaa tasgabbaa'e.